Egaa akkuma beekamu YouTubiin seenaa namoota hedduu jijjiiraa jira. YouTubiin namoota hedduu miiliyoonera gochaa jira. Isin eessa jirtu maaf raftu? YouTubii jalqabuu baay'een keessa yaaddanii garuu wantoota isin rakkisan akkamitti akka eegaltanii fi maalirraa akka eegaltan eegaluuf immoo wantoota akkamitti isin barbaachisan gaaffii isinitti ta'ee kan dhiistan danuun keessan akka jirtan nan beeka. Egaa guyyaa har'aa maal akka isin barbaachisu maal gochuu akka qabdan jalqabaa kaaseen gadhumaatti waan jiru hundumaa waliin ilaallaa. Chaanalii kiyya kanaaf haaraa yoo taatan asumaan maatii akka taatan isin gaafadha. Subscribe gochuun yaada keessan koomentii keessatti nu qooduun akkasumallee wantoota gaaffii isinitti ta'e wantoota hojii online wajjin wal qabatan akkasumallee barattoota kan taatan barumsa wajjin kan wal qabatu waan kamuu gaaffii kan isinitti ta'e as na gaafachuu dandeessu asiin waliin discuss gochuu dandeenya. Username Telegramii kootii asirraa argachuu dandeessu yookiis immoo linkii isaa koomentii jalqabaa ni kan jira. Ani barataa yaala fayyaa yookiis barataa meedisinii waggaa 5ffaadha jechuudha. Naa maal akka isin barbaachisu dhimma yuunivarsiitii wajjin kan wal qabatu dhimma dipaartimentii filachuu haa ta'u waan kan barbaadan freedamiin gaafachuu dandeessu kun mana keessan jechuudha. Har'a guyyaa har'aa kan waliin ilaallu Youtubii eegaluuf wantoota nu barbaachisan 5 waliin ilaallaa jechuudha. Wantoota nu barbaachisan 5 kun maal akka ta'an tokko lamaan waliin ilaallaa. Inni jalqabaaf inni ijoon tokkoffaa irratti Youtubii eegaluudhaaf kaameraa isin barbaachisa. Kaameraa yeroo isin jedhu bilbilli isin harkatti qabattanii jirtan qofti ga'aadha jechuudha. Baay'een keessan Youtubii eegaluudhaaf kaameraa gahaa hin qabu, kaameraa kwalitii qabu hin qabu, bilbila gaarii hin qabu jettanii yaaduu dandeessu. Garuu baay'ee waan isin dhibee isin hin dhibne YouTuberoonni bebbeekamoon amma har'a sadarkaa guddaarra ga'anii jiran dhugaan isinitti hima. Bilbilli isaan ittiin eegalan bilbila isin baattanii jirtan kan hin ga'u jechuudha. Bilbila isin baattanii jirtan fiisheroota adda addaa qaba, waan abdeeti ta'e edit gochuu kaakaatii eenshuutii waan adda addaa ofirraa qaba, intarneetii mataa isaa danda'e ofirraa qaba. Garuu bilbilli isaan ittiin eegalan sooftuweerii viidiyoo edit godhu hin qabu. Seenaa isaaniin dubbisuu dandeessu, qorachuu dandeessu jechuudha. Kaameraa gaarii illee hin qabu. Garuu isiniin kan isin takaalee jiru, isin hidhee jiru eegoo keessan yookiis ilaalcha keessanii jechuudha. Kanaaf egaa obboleessa obboleettii koo ilaalcha keessan sirreeffadha. Waan gochuu qabdan beeka. Kanaaf egaa atumti qofti waan bu'aa qabu waan faayidaa qabu hojjedhuutii YouTube irra ol kaa'i malee gaafa ilaalamu dide anatutti gaafatamu. Yoo dandeessanii dirqama bilbila keessan qofaan eegalaa isinii jechaa jiru. Yoo dandeessan sooniyyuu kaameraa soonii bitachuu dandeessu. Kaameraa dijitaal kaameraa waan barbaadaniif hojjechuu dandeessu. Garuu wanta akka ga'een gochuu waan deemtaniif kan taanetti invest gochuun qabdan jechuudha. Na baay'een keenya hundi keenya rakkina nuti qabnu waa har'a facaasneetuti borganama irraa hammachuuf borganama ijarraa cirachuuf fiinna. Rakkoon keenya inni guddaan kanaa jechuudha. Oromoon yeroo ammaaku akkas jira. Abbuqqadhee nyaadhaan hudhee nama ajjeesaa jira. Egaati wanni hundumtuu obsa gaafata. Midhaan takka facaafnee jalqabaa aramaa isaa jala aramnaa itti soqnaa sanbooddee yoo raammoon kan nyaatu ta'e raammoo qoricha raammootti naqnaa sanbooddeedha kan firii isaa irraa eeggannu jechuudha yeroon booda jechuudha. Innaa baay'een keenya ekeleen milkaa'e ekeleen sadarkaa xiqqootti guyyaa lama gidduutti ekeleen milkaa'uu danda'a. Siif akkasan ta'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf obsa gaafata, obsaan dhagaa bilcheessaa jedha Oromoon yeroo ammaaf. Kanaaf egaa waan gochuu qabdan obsi isin gaafata. Don't care about camera quality. Bakka dhimma ittiin qabaatina. Garuu waan hojjettan waan bu'aa qabu, ergaa qabu wayii hojjechuu qabu jechuudha. Inni lammaffaan YouTube eegaluuf wantoonni baay'ee isin barbaachisan inni ijooni maayikiidha jechuudha. Qorannoon akka jedhutti yoo ta'e persentii 100 keessaa persentii hedduun kan qabatu viidiyoon tokko audioonsaa quality qabaachuu akka qabu nutti himaa jechuudha. Quality qabaachuu yeroo isiniin jedhu kan dhaga'amu ta'uu akka qabu jechuudha. Yeroon kana isiniin jedhu dirqama maayikii gurguddaa bitadhaa isiniin jechuu koo osoo hin taane ana ofii kooti waan dubbachaa jiru kana dhaga'aa jirtu jedhee yaada. I think yes dhaga'aa jirtu an maayikii fayyadamee miti maayikii bilbila kooti qofaan fayyadame maayikii bilbila keessanii qofa fayyadamuu dandeessu ni danda'ama jechuudha. Yoo dandeessan immoo maayikiin ni jiru. Maayikiin gatiin isaanii galmalee ol ka'aa kan hin taane kanneen akka boyaa maayikii ni jiru. Kanneen akka leevaleeriin jiru akkasumallee waayirlees K9 jiru jechuudha. San bitachuu dandeessu yoo dandeessan yoo dandeettii isaa qabaattanii yoo hin taane garuu bilbila harka keessan irra jiru qofti gahaadha jechuudha. Kanaaf maayikii keessan akka fayyadamtanis ni jedha. Sadaffaa irratti kan jiru laayitii isin barbaachisaa jechuudha. Laayitii gahaan yoo hin jiraanne bilbila iPhone qabattanii maayikii barbaadan yoo fayyadamtanii viidiyoon keessan quality hin qabaatu jechuudha. Kanaaf laayitiin baay'ee murteessaadha. Laayitii baay'ee qalal kan jedhe fayyadamuu dandeessu. Yoo barbaadan immoo aan kan fayyadamaa jiru ofii kootiin laayitii mana keessaa
ampuuliin fayyadamuutu jira jechuudha. Yoo hin taane bakkeetti iddoo ifi jirutti ifi aduu jirutti yookiis immoo gara maskootiitti sirxanii viidiyoo kwaalitii qabu waraabbachuu dandeessu jechuudha. Yoo barbaadan immoo kaartoonii irraa kan hojjetaman yeroon isin jedhu kaartoonii YouTube irra jira akkaataa adda addaan akkamitti akka hojjetan jechuudha. Kaartoonii fayyadamtanii laayitii hojjechuu dandeessu yeroon isin jedhu ampuulii fayyadamtanii ampuulii kaartoonii keessa keessanii san booda laayitii sanarraa hojjechuu dandeessu jechuudha. Yoo hin taane immoo waan qalal jedhee ring laayitii qalal jedhan gatiin isaanii baay'ee xiqqaa kan ta'anii giddu galeessi ni jiru sanallee fayyadamuu dandeessu. Yoo baasiidhaaf saaxilamuu barbaanne immoo ifa uumamaa laayitii yookiis aduu fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kanaaf egaa laayitiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Laayitii yoo hin jiraanne bilbilli kamiyyuu kaameraan iyyuu laayitii barbaada jechuudha. Kanaaf laayitii akka isin fayyadamtan sadaffaa irratti laayitiidha jechuudha. Wantooti barbaachisan arfaffaa irratti editingidha jechuudha. Editing yeroon isin jedhu sooftiweeroonni ni jijjiiru kanneen akka kaapkatii, inshuutii bilbila keessan irra ni jiru jechuudha. Innaa yeroo viidiyoo waraabdanii viidiyoo daqiiqaa guddaa satoo daqiiqaa xiqqaa yeroo baay'ee gagara fuuldura kaameraa gaafa dhaabbannu wanni nuyi jennu nurkaa babbadaa jechuudha. Innaa wantoota barbaachifne gidduu jiran kutanii gidduudhaa baasuudhaa fi sooftiweeroonni xixiqqaan kanneen akka inshuutii yoo barbaadan immoo kaapkatii bilbila keessan irraa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Wanta kana baasuudhaa fi hanga ta'ee wanti isin haasoftanii koherensii akka qabaatutti jechuudha. Baay'ee barbaachisaa. Kanatti dabalatee immoo baattuu yookiis immoo selfie stick yookiis immoo tripod yoo qabaattan filatamaadha. Yoo qabaanne immoo ani ofii kootii kanan fayyadamaa jiru waama qalal jedhe fayyadamuu dandeessu. Bilbiluma keessan haalaan qabee haa dhaabbatu malee rakkoo takka hin qabu. Yoo barbaadan maskootii irra kaa'achuu dandeessu yookiis xarapheezaa irra keewwachuu dandeessu jechuudha. Akka barbaadanitti fayyadamuu dandeessu garuu dhaabbataa ta'e akka ta'utti kaa'achuu qabdu jechuudha. Jalqaba sirreeffattanii wanta wayii waan sosoqosni wayirra kaa'achuu qabdu jechuudha. Innagaa inni shanaffaa fi inni dhumaa inni guddaa inni olaanaan yuutuubii eegaluuf sooshaal miidiyaa kam eegaluuf wanni barbaachisaaf wanti ijooni saayikoo seetaappiidha jechuudha. Saayikoo seetaappii yeroo isin jedhu ilaalcha keessan sirreeffachuu. Ilaalcha keessan sirreeffachuudha malee waa hundumaa qabdu. Baay'een keessan bilbila nama isin jedhe qabdu. Waama qalal jedhame waan nama haasee kan hundumaayyuu ni qabdu. Ulaagaa inni guddaaf olaanaanii ofii keessaniin of murteessu. Yoggoon isin jedhu yaada qindaa'aa ta'ee fi yaada dhaabbataa murtoo qabaachuu jechuudha. Yeroon isin jedhu YouTube viidiyoon hojjedhatanii kaatanii har'a eegaltanii booraddaan kan kuttan yoo ta'e obsa kan hin qabdan yoo ta'e yoomuu iddoo yaaddan ga'uu hin dandeessanii jechuudha. Kanaaf waan gochuu qabdan tokko yeroo hundumaa consistency ni barbaada jechuudha. Yeroon isin jedhu dhaabbataatti wanta takka hojjechuu dhaabbataatti hojjechuu jechuudha. Otoo abdiin qotateen ta'es ta'uu baates viidiyoon keessan ilaalamuu baates hojjechuu qabdu jechuudha. Kan isirraa eegamu guddaaf olaanaan kanaadha jechuudha. Kanaaf hanga ta'e yuutuubii eegaluuf wantoota isin barbaachisu jedhee yaadu wantoota 5 isiniif qoodeen jira jechuudha. Wantoota gaaffii isinitti ta'u kam kara keessaan naaf qooduu dandeessu. Telegram username koo asirraa argachuu dandeessu yookiis immoo komentii jalqabaarraa description irraa argachuu dandeessu. Wantoota gaaffii isinitti ta'u dhimma sooshaal miidiyaa akkasumallee hojii onlaayinii kamiyyuu wantoota gaaffii isinitti ta'u kam asin discuss gochuu dandeenya. Kanaaf waan wajjiniin turtaniif guddaa galatoomaa. Guyyaa biraa viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti nagaa waaqaan nuuf ta'u.